Mootii guddaa kanatu yeroo nuti jiraannu kanaan kakate. Waliigalatti Rabbi wal asri, gadaa yeroodhaan kakadhe jedhe Rabbi. Rasuuli Rabbii sallallahu alayhi wa sallam hadiisa keessatti jabeenna yeroon qabdurraa wayta dubbatan, nicmataani maghbuunun fiihaa kathiirun min annaas. As-sihhatu wal faraaq. Lamaan tana namni hedduun itti of wallaale jedhe Nabi Muhammad, nama muraasa malee sallallahu alayhi wa sallam. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا وحبيبنا وقرة أعيننا محمد، عليه أفضل الصلاة وأزكى التسليم، وبعد. Hawaasa keenya, hawaasa jaalatamaa, hawaasa khayriin quufne, da'waa fi du'aatan quufne, ummata Naayiroobii, assalaamu alaykum warahmatullaahi wabarakaatuh. Akkam, nagaa jirtu? Nagaan bultanii? Naayiroobii yeroo lammaffaaf itti deebi'u kiyya. Laga irraa dheebuu bahan lama itti deebi'anii, bakka jaalatanitti deddeebi'anii, bakka qeebalamanitti deddeebi'anii. Hedduu Rabbiif jecha isin jaallanna. Rabbiif jecha nama jaallatu ol duniyaa tanarra wanni namaa kennan hin jiru. Rabbiin isin haa jaallatu, Rabbi isin haa jaallatu. Insha Allah sa'aatii illee waan hin jirreef, du'aan illee sheekonni gurguddoon dhaamsa babbareeda asirraa dhaamaa turanii, anaafillee mata duree kenname tokko jira. Mata dureen ka osoo isinitti himin dura ofitti himu, ka osoo isin hin gorsin dura of gorsu, ka yeroo mata duree san qopheessuuf dubbisaa turetti keessi kiyya ofii kiyyaa na gubataa ture. Aniin kun maal gumaache? An maal keessa jira? Wanta himuu deemu kana ani qabaa laata jedha ofi qaanfataa dubbadhu. Istighlaalul awqaat, dhimmi irraa dubbachuuf deemu waan dhimma yerootii wal qabatu, waan sa'aatiidhaan wal qabatu, waan daqiiqaa fi sakandii fi umrii keenya guutuu wal qabatu. Dubbiin tun dubbii jabduu taanaan, dubbii ulfaattuu taanaan, Rabbiin Qur'aana keessatti aayaawwan hedduu keessa kakatee ittiin eegale. فالعظيم لا يقسم إلا بالعظيم. Rabbiin guddichi, mootiin ol aane, mootiin akka isaan malutti ol tahiinsa isaan malu arshi irratti ol tahe Rabbi. Rabbi eessarratti ol tahe? Rabbi eessarratti ol tahe? Samaawaata torbatu jira asii ol. Samii takkarraa haga samii taanii waggaa 500 jala deemsisa. Furdina samii taanii keessallee waggaa 500 deemsisa. Samii jahaffaa gubbaa muka tokko jira. Hiddi isaa Sidratul Muntahaa jedhanii. Hiddi jirmi isaa samii jahaffaa gubbaa jira. Dameen isaa immoo samii torbanii ol, bishaanii ol jira. Samii torbaffaa ol bishaantu jira. Galaana ka akka Rabbi fedhutti qilleensarra yaa'u. Samii torbaffaa fi bishaan san jidduu waggaa 500tu jira. Bishaan sanii ol Sidratul Muntahaa damee isaatu jira. Sidratul Muntahaa ol kursitu jira. Kursii ol immoo arshitu jira. Arshii ol immoo Rahmaantu jira. الرحمن على العرش استوى. Sanuu الرحمن على العرش استوى بأعظم صفاته وبأعظم أسمائه. Jecha keessaa jecha ol aanu, maqaa keessaa maqaa ol aanu Arrahmaan fayyadame Rabbi achitti. Aljabbaaru ala al'arshi istawaa hin jenne Rabbi. Arrahmaanu ala al'arshi istawaa. Bakka jabeennaa, bakka angoo, bakka humnaatti jecha maqaa kan fayyadame Rabbi. Maqaa rahmataa fayyadame. Erga achitti illee ol tahe rahmata isin hin dhabu jechuu jira Rabbi. Achi gubbatti ol tahe Rabbi. Mootii guddaa, alladhii lam yuulad, kan dhalanne, kan dhalchine, ka wanti isa fakkaatu hin jirre. Qul huwa Allaahu ahad. Ahad, tokko jechuu fi tokkocha jechuun gargara. Qul huwa Allaahu waahid hin jenne. Qul huwa Allaahu ahad, tokkocha. Rabbi tokko yoo jedhe lama qeebala, sadi qeebala. Tokkocha yoo jedhe laa yaqbalu tacaddud, lama sadin qeebalu. Tokkocha jechuu fi tokko jechuun tokko miti. Qul huwa Allaahu waahid hin jenne. Waahid osoo jedhe tokko jechuu. Qul huwa Allaahu ahad jechuun immoo tokkocha jechuu, ka lammaffaa hin qeeballe. Qul huwa Allaahu ahad, Allaahu samad, lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan ahad. Namni tokko mootii ofiin jechuuf, an Rabbi ofiin jechuuf, ulaagaa qul huwallah keessa jiru qofa yoo guute Rabbiin tahuu danda'a. Wanni addunyaa tana keessaa tokko qofti ka isan fakkaanne hin jirre Rabbi malee hin jiru duniyaa tanarra. Wanti hundi waan isa fakkaatu qaba. Kanaaf Rabbi qul huwa Allaahu waahid hin jenne. Qul huwa Allaahu ahad, Allaahu assamad, lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan ahad. Muka yoo ta'e lafaa biqile, nama yoo ta'e namarraa biqile. Wanti wahirraan uumamne hin jiru. Rabbi mukarraa, namarraa, lafarraa, bakka takkaarraa dhalate hin qabu Rabbi. هذه عقيدتنا، عقيدان teenya tana. Mootii guddaa kanatu sa'aatii yeroo nuti jiraannu kanaan kakate. والعصر إن الإنسان والعصر jedhee kakate. والعصر jechuu ulamaa'ni ma'ana hedduu kaayaniif. Gariin ulamaa'a والعصر salaatuma casriitiin kakachutti fassare. Gariin ulamaa'a gadaa guutumatti, wanta gadaa jedhamu, yeroo jedhamu guututti. Gariin ulamaa'a asrii gadaa Nabi Muhammad keessa jiru kana fassare صلى الله عليه وسلم. صلوا على رسول الله. Waliigalatti Rabbi والعصر gadaa yeroodhaan kakadhe jedhe Rabbi. والضحى والفجر وليال عشر. Aayaawwan suuraawwan kun hundi jalqaba maal akeekti? Aduun hin kakate Rabbi. Guddinaa fi faayidaa isiin qabdu, jireenya ilma namaatiif faayidaa isiin qabdu waan beekuuf Rabbi ittiin kakate. Rasuuli Rabbi صلى الله عليه وسلم hadiisa keessatti jabeenna yeroon qabdurraa wayta dubbatan. صلوا على رسول الله. نعمتان مغبون فيها كثير من الناس، الصحة والفراغ. Caalimni tokko hadiisa kana qofa mujallada 2 itti allafe, kitaaba jildii 2, fuula 1000 ol itti barreesse. Hadiisa kana qofarra fuula 1000. Jechi Nabi Muhammadiin afaanii bahu jecha osoo addunyaa walgeettee tumaa oolte, irra nama akkaan haasawu, irra nama akkaan dubbatu fidanii, nama sirritti dandeettii birkii dubbii beeku osoo fidanii, jecha tokko Muhammad jedhu duniyaan tun tokkochi jechuu hin dandeettu osoo walgeette. Jecha tokkocha ka ergaa kumaatama dabarsuu danda'u lafa kaaha Nabi Muhammad صلى الله عليه وسلم. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين qofa Ibnu Teeymiyaan fuula 80tti fassare. اللهم أنت ربي لا إله إلا أنت، خلقتني وأنا عبدك وأنا على عهدك ووعدك. ابن قتيبان مجلد 2tti fassare. Jecha tokkocha مهما عشت من عمرك، haga feete duniyaa tana gubbaa yoo turte, dubbii Nabi Muhammad xiinxallitee warqii fi dhama dhuka dubbii Nabi Muhammad keessa jiru osoo hin fixin duniyaarraa galta. صلوات ربي وسلامه عليه. Ulamaani gurguddaa as jira. Waggaa hedduu siiraa Nabi Muhammad, seenaa Nabi Muhammad wajjin turan. Hagar'aa Nabi Muhammadiin ajaa'ibuun dhiifne isaan kun. Hin dhumu dubbiin Nabi Muhammad, hin dhumu sallallahu alaihi wasallam. Nicmataani, qananii lama jedhe sanuu, qananii jedhee waame Rasuuli Rabbi sallallahu alaihi wasallam. Nicmaa jedhee waame. Qananii lama ilmi namaa keessatti dagame, osoo keessa jiru keessatti of irraanfate jechuudha. Keessatti of wallaale jechuudha. Gatii fi kiiloo wantoota lamaan sanii wallaale jechuudha. Kathiirun min annaas, irra hedduun namaa wayta jedhan, irra muraasa namaa qofatu beeka jechuudha gatii nicmaa sanii. كذا قال ابن حجر في فتح الباري. كثير من الناس ويت jedhu نبي محمد صلى الله عليه وسلم، قليل من الناس qofatu beeka jechuu, irra muraasa namaatu beeka. الصحة والفراغ، fayyaa fi والفراغ jechuun boqannaa jechuu, sa'aatii bal'aa qabaatuu jechuu. Lamaan tana namni hedduun itti of wallaale jedhe Nabi Muhammad, nama muraasa malee sallallahu alaihi wasallam. Hasan al-Basrii waan jedhu, Hasan al-Basrii beeytanii? Hasan al-Basriin من سادات التابعين. إمام الذهبي سير أعلام النبلاء keessatti: كان الحسن البصري رجلا جامعا ثقة مأمونا عابدا ناسكا حجة رفيعا وسيما جليلا طويلا أديبا، رحمه الله رحمة واسعة. حسن البصري wayta faarsu nama jabaa، أشبه الناس كلاما بكلام الأنبياء jedha زين العابدين. Haasofni isaa haasa anbiyaa fakkaata jedhan Hasan al-Basri. Anas ibnu Maalik gaaf tokko argee, inni sahaabaa Rasuula Rabbii dhaqqabe malee sahaabaa miti. Osoo Nabi Muhammad si argani, Nabi Muhammad si jaalatan jedheen Anas ibnu Maalik. Hasan al-Basriitu waan jedhe: namni Hasan al-Basri arge marti, dhagahe marti si haa jaalatu jedhee. Umar ibnu Khaxaabtu isaa daa'ima xiqqaa du'aa'ii godheef. Namni maqaa Hasan al-Basrii dhagahu hundi إلى يومنا هذا يحبه، عليه رحمات ربي. ما من فجر، guyyaan lafti bariitu hunda jedhe Hasan al-Basriin, guyyaan sagalee hin qabu malee بلسان حاله, keessa isaatiin akkana jedhee lallaba jedhe wayta lafti bariitu hunda: يا ابن آدم أنا خلق جديد وعلى عملك شهيد، فتزود مني فإني إذا مضيت لا أعود. Yaa ilmaan namaa, ani uumaa haaraya, dalagaa keetirratti ragaa baya. Har'umanarraa siinqeeffadhu, ani yoo dabre lamuu hin deebi'u, hubadhu jedha guyyaan. Jecha biroo keessatti Hasan al-Basrii waan jedhe: يا ابن آدم إنما أنت أيام. Yaa ilmaan namaa, matuma kee jechuun, sihi jechuun guyyootumatu, daqiiqamatu, sakandii fi yerootu guyyaa wal gahee si ta'e jedhe. فكلما ذهب يوم، yoo guyyaan tokko dabru cinaan kee tokko illee dhumaa jira jedhe. Yoo daqiiqaan takka sirraa dhumtu qaama kee kanarraa waatu dhumaa jira, waatu dabraa jira. Yeroo dabarsina jechuun sirrii miti, yeroo wajjin dabarra jechuu sirrii. Yeroon qofti dabritee ati biraan haftu, wajjin dabrita waan ta'eef. فكلما نقص، guyyaa keetirraa guyyaan tokko yoo hir'ate، نقص بعضك، cinaan kee gariin hir'atu jira jedhe. Hagam mareef masjida kana seenne irra amma irra qabritti dhihaanne jechuu nuti. Reef sa'aa 3-4 dura qabri irraa sa'aa 3-4 dura fagoo jirra, akkasimi sa'aa 3-4. Garuu hagama mana kana seenne qabritti sa'aa 3-4 dhihaanne jechuu gara akiraa. Adada daqiiqaan sakandiin tokko dabruun gama Rabbii si oofa. إنك كادح إلى ربك كدحا فملاقيه. Gama Rabbii deema ilmi namaa. Riwaayaa takka keessatti Zeyna al-Aabidiin, Zeyna al-Aabidiin jechuun من أهل بيت رسول الله صلى الله عليه وسلم، من كثرة عبادته سمي زين العابدين. Ibaadaa baay'isu irraa Zeyna al-Aabidiin jedhaniin. Gaafa inni duniyaa irraa galu janaaza isaa wayta dhiqan dugda isaa kana gubbatti maal argan beektu? Dugda isaa kana gubbatti ka gurraacha argan, gurraacha wahii gadaannisa argan as gubbatti. Maal ta'e Zaynal Aabidiin jedhanii wal gaafatan. Zaynal Aabidiin gaafa addunyaarra jiru lubbuudhaan wayta aduun gadi dhiite dhokatee daqiiqa duqeetii daakuu daakee miskiina 100 Madiinaa Rasuula Rabbii keessa dukkana uffatee dhokatee miskiina 100 hunda isaanii dhufee balbala hulaa isaanii jala daqiiqa duqeetii daakuu tana kaahee biraa dhokatee dabra jedhan. Osoo halkan hunda akkanatti daakuu baatu dugdi isaa gurraachahee jedhan. Guyya guyyaa namni bakhiilatti isa beeka, donya nama waa kennuu hin beekne isa beeka. Dhukatee inni immoo halkan miskiina qallabaa bula. Gaafa inni duniyarraa deeme namni 100 ka inni dhoysaan qallabaa ture ifa bahe jedhan Zaynal Aabidiin. Isa kanatu waan jedhe: "Yaa ilmaan namaa, guyyaan ati amma keessa jiraattu kun," jedhe, "hundi isaa akka sanduuqaati," jedhe. Sanduuqan beektanii saaxinii? Akka fakkeenya sanduuqa liiftii gubbaa jiru, liiftii shaanxaa namaa fiduun beektanii mikaa dirree xayyaaraa keessatti? Yoo ati shaanxaa kee irraan fudhatin akkasuma kutu. Garuu faallaa sanii kun sanduuqa duwwaadha jedhe. Guyyaan halkan marti isaa yaa'uu jira jedhe, ni yaa'a jedhe. Kaleessaa fi hadhi tokkoo miti. Guyyaan maqaan isaa torballee ta'u inni torba, guyyaan torba maqaa isaatu torba malee inni torbaa miti. Guyyaan kun marti haarawa, akka bishaan laga gubbaati. Namni bishaan laga gubbaa dhaabbatee bishaan laalu ka amma yaa'aa jiruu fi ka yaa'ee dabre tokko tokko miti. Guyyaan har'a jiraataa jirtuu fi guyyaan bor jiraattullee gargara. Maqaa isaatu wal fakkaatee nu sobe. Wiixanni numa deebi'a, kiibxanni, isniinni, arbiyaan numa deebi'a malee inni keessatti isaa miti. Sanduuqa duwwaadha jedhe. Yoo ati daftee waa keessan buufatin sanduuqni duwwaan akkasuma dabra jedhe. Guyyaa qiyaamaa Rabbi irraa si gaafata jedha Rabbi. Gariin immoo sanduuqa duwwaan gaggeessu nama hamatee keessa buufatee, maqaa namaa nyaatee keessa buufatee, amaanaa namaa nyaatee, maasiyaa keessa buufatee, muuziqaa fi haraama gargaraa dhageeffatee keessa buufatee, sanduuqa bilaakii gurraacha, sanduuqa dukkana'aa ka dhoqqeen guutame, ka awwaaraan guutame kanatu Rabbiin bira dhaqa. Guyyaa qiyaamaa sanduuqni guyyaan kun guutuun sanduuqa ta'ee wayita si dhihaatu, wayita irraa banan, gariin ka hamaan guutame, gariin ka Feesbuukaa fi Tiiktookii fi Yuutuubii fi minaamintee kanaan guutame, gariin immoo ka subhaanallah walhamdulillah walaa ilaaha illallah wallaahu akbariin guutame jira. Gariin immoo biqiraa'ati alqur'aan, qur'aanaan ka guutame jira. Ati keessaa kamtu akka sii guutamu atumti filadhu. Abu Bakr Siddiiq, Abu Bakr Siddiiq beeytanii? Jabalu ummati Muhammad, afdalu nnaasi ba'da nabiyyiha. Erga Nabi Muhammadii namni guddaan ummata Muhammad keessatti Abaa Bakr Siddiiq. Maqaan isaa Abdallah bin Uthmaan Al-Atiiq illee jedhama. Gara maqaa jahamoo torba ulamaa'ni lafa kaa'e warri siiraa. Gaafa tokko Nabi Muhammad ganama subhii sahaabaa isaanii walitti qabanii, "Mee isinirraa namni har'a janaaza faana deeme jira?" jedhan. Namni janaaza gaggeessa jira jennaan, faqaala Abu Bakr: "Ana yaa Rasuulallah, ana yaa ergamaa Rabbi." Isin keessaa namni nama rakkate gargaare jira? "Ana yaa Rasuulallah." Waan Rasuuli Rabbi achi taa'anii gaafatan hunda ana, ana, ana jennaan, Rasuuli Rabbii waan jedhan sallallahu alaihi wasallam: "Majtamacna qabxiin amman kaase, gaafiiwwan amman kaase Abu Bakri deebise kun nama tokkorratti wal gahee hin hafu," jedhe. "Illaa wajabat lahu aljanna, namni sun jannata seenu malee," jedhan Nabi Muhammad. Sa'aatiin kun sa'a meeqa? Yeroo Abaa Bakriin gaafatan gara ganamaati. Yeroo ganamaa kana keessatti Abaa Bakr janaazallee hordofe, miskiina gargaare, firallee dhaqee dubbisee maxxanfate. Sa'aatii ganamaa cinaa guyyaa keessatti Abaa Bakr Siddiiq hojii hagana gahu dalage. Abaa Bakr Siddiiq hojii namni shan, jaha, torba osoo dalagee guyyaa har'aa akka keenyatti hojjechuu hin dandeenye Abaa Bakr osoo lafti qixxee guyyaa hin gahin dalage Abaa Bakr Siddiiq. Umriin kennaa guddaadha. Umriin qabeenya. Yeroon har'a nuti Tiktookiin sa'aa 3, 4 intarneeta hidhannee nu mijaa'e. Teessoo tolfannee nu mijaa'e sa'aa 3 4 walitti dhaabnee Feesbuuka haanu kun, ka TikTok sa'aatii nu biraa argate, Feesbuukni sa'aatii nu biraa argate, wanni social media jedhamu guutuun nu biraa guuratee, Qur'aanni Rabbii daqiiqaa 5 nu biraa dhabe. Subhaanallah walhamdulillahi daqiiqaa 5 nu biraa dhabde. Yaa akhi, daqiiqaa takka keessa namni waa meeqa dalaga beekta? Daqiiqaa takka keessatti namni Qul huwallah yeroo 3 qara'uu hin danda'a. Namni Qul huwallah yeroo 3 qara'e akka waan Qur'aana guutuu kattameeti jedha Rasuulli Rabbi. Daqiiqaa takka keessatti namni Nabi Muhammad irra salawaata yeroo 10 buusuu hin danda'a, alal aqalli xiqqeessine. Yeroo takka yoo Rasuula irratti salawaata buufte, Rabbi meeqa sirra buusa? Meeqa? 10. Yeroo 10 yoo rabbi buufte, meeqa sirra buusa Rabbi? 100 sirratti buusa. Fi daqiiqa, fi sa'atii miti, fi daqiiqa. Daqiiqaa takka keessatti peejii tokko dubbisuu dandeessa, waan mataa si ijaaru, waan arraba si mirgisiisu. Peejii Feesbuukaadhaan jiru bar. Feesbuukni fuula kitaabaati malee kitaaba fuulaati miti bar. Feesbuuka jechuun kitaaba keessaati miti, kitaaba qafoo, kitaaba fakkaatee kitaaba balleesse. Kanaaf daqiiqaa takkittii namni subhaanallahi wa bihamdihi subhaanallahi alcaziim jedhe, jechuma tana qofa namni jedhe, mana isaa ka jannatatti inni galuu deemu san biratti gurisat lahu nakhlatun fil janna, jannata keessatti muka timiraa tokko dhaabamaaf jedhe Rasuuli Rabbi. Fi daqiiqa, daqiiqaa takkan gahuu bar. Har'a nuti sa'a 4, sa'a 5 eessatti fixaa jirra? Fil qiili wal qaalaat, jette jette, kalaama fawdaa, bilbila ma'anaa tokko hin qabne sa'a 4 walitti dawwalee namni sa'a 5 mataa wal dhukkubsu. Hangaaf tokko namni wahii na dawwale yeroo 70, yeroo 70 na dawwalee. An bilbila biran turre, bilbila caadiidha bar, intarneetaa mi bar, bilbila kaanii yeroo 70 na dawwalee. Way ta'an kaasu boodara dhufe manaa manatti hima. Manaa manatti himuuf namni yeroo 70 si dawwala. Ka halkan qixxee sheeka wahiitti, saahiba kiyya, halkan walakkaatti dawwalee namni wahii marraa 14. Rifadhee jalaa yoo an kaasu, maa inni jennaan, bilbilli akka kee ta'e check godhuuf si dawwale dheen. Wanni tokko hin jiru, bilbila kee check godhuuf bilbila kee ta'u. Halkan walakkaa wayta ilmi namaa rafu marraa 20 30 dawwaluun bilbiluun laysa min al-aadaab, adabaa miti. وأعوذ بالله من طارق يطرق بليل jedhe Rasuulli Rabbi. Nama halkan dhufee balbala nama namatti tumu yaa Rabbi si maganfadhe jedhe. Balbala namatti tumuu fi bilbila namatti tumu illeen tokko, adabaa miti. Namni wayta walii dawwalu sa'aatii waan dhimma dawwaluuf san qofa qabate. Namni sa'a 2, sa'a 3 walitti dawwalee wajjin haasawu, Messengeraan sa'a 3 wajjin haasawu, maal himta Rabbii keetitti fuuldura guyyaa qiyaamaa? Ayna saa'a, qiimatu saa'a? Dhumaa jirtaa bar, sa'aatii dhumaan jiru bar, si dhumaa jira bar. اغتنم خمسا قبل خمس jecha duniyaan tun guutuun irraa fayyadamuu qabdu lafa kaa'an Nabi Muhammad. Waa shan dura filadhu, saamadhu, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jiruu tee du'a dura, dubbii guddaa beeki. Boqonnaa kee osoo busy hin taane, busy jechuun afaan Oromootti jaatanaa'uudha. Jaatanaa, jaatanii dura, jaatanaa'uu dura, dhama'uu dura, busy osoo busy hin taane dura boqonnaa kee saammadhu, Nabi Muhammadtu jedhe. شبابك قبل هرمك, yeroo dargaggummaa kee humna guutuu qabdu kana saammadhu osoo dulloomtee hin caccabin. وغناك قبل فقرك, yeroo har'a waa harkaa qabdu kana saammadhu jedha Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nama kana hunda saammatee, sa'aatii ofii gatii ofii argee, daqiiqaa gatii daqiiqaan beeytu qabdu, atileetii daqiiqaa tokko dura atileetiin biroo dursee galeetu gatii daqiiqaa takkaa beeka. Sababa daqiiqaa takka atileetiin kun dura galeen kun meedaaliyaa badhaafamee, kun sadarkaan isaa gabbu'a. Gatii daqiiqaa takkaa nama xayyaarri jalaa tare beeka. Gatii jiini tokko qabu dubartii baatii 9 dursitee baatii 8 deette beeka. Waan jiini tokko qabu, azaaba inni qabu, jiini tokko haga inni dheeratu waan inni qabu. Har'a daqiiqaa mi sakandii miti, umriin waggaan 10, waggaan 20 ما قرأ كتابا, kitaaba takkan qaraan, Qur'aana achi hin siisine. Sammuu isaatti homaan dabal. Waggaan 10 duraallee kanum, waggaan 10 kaanillee kanum. Umrii kee guutuu Facebookaaf TikTokii osoo haatu, osoo nama birootiif follow taatu, osoo nama birootiif likeii taatu, lifeiin keessi harkaa dhume, osoo lifeii namaa laaltu lifeiin keessi harkaa daaraa ta'e, duniyaa dalagattee harkaan qabdu, beekumsa dalagattee mataan qabdu, imaana dalagattee qomaan qabdu, Rabbiin bira hin jirtu, lafarra hin jirtu, qilleensa taatee duniyaa tana gubbaa dhabamuu deemta. Jiruu dukkanooftu, jiruu golgolooftu tana keessa Rabbi nu haa baasu. Wassalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakatuh.